Baankiin daldala Itoophiyaa tajaajila baankii saffisaa fi si'ataa yeroo fi humna namaa akkasumas maallaqa maamiltoota isaa miinolatti lakkaa'amanii qusatuu kennuuf tajaajila baankii dameen kennuun dabalatan karaa tajaajila baankii dijitaalaatiin magaalaa baadiyyaa osoo hin jedhin bakkaa fi yeroon osoo hin daangeffamin guutuu biyyattii waliin gaheera. Tajaajila baankii ammayyaa maamiltoota isaa fi dhiyeessuuf teekinooloojiiwwan baankii dijitaalaa ammayyaa ofiin kalaqeen hojjetuun dabalataan dhaabbilee teekinooloojii faayinaansii oomishan waliin qindaa'uunii hawaasni hedduun gara baankiitti dhufee akka tajaajilamu taasisaa jira. Hariiroo yookaan paartinarshiippii dhaabbattoota garaa garaa fiintee kampanii jiranii fi namoota serviisii isaanii karaa garaa garaadhaan gurguraa jiran laachuudhaan hariiroo waliin uumuudhaan siistem tu siistem integireeshinii uumuudhaan tajaajila kana laachaa jira jechuudha. Biyyootii Afrikaas ta'e biyyootii guddatan keessatti dhaabbileen fiintek dinagdee dijitaalaa ijaaruuf shoora guddaa bahaa jiru. Itti fayyadamuuf salphaa baasii kan hin gaafanne dadhabbii kan hambisu waan ta'eef hawaasa biratti fudhatamummaa olaanaa argachaa jiru. Fiintek gabaabinaan teekinooloojiiwwan faayinaansii yoo jedhamu bu'aa teekinooloojii kalaqameetti dabalamee guddina indastirii faayinaansiitiifis ta'ee baankii fooyyessuufi kan gargaarudha. Dhaabbileen fiintek kunneen teekinooloojii barri oomishee ta'anii tajaajila faayinaansii baratamaa ta'ee karaa fooyya'aa fi saffisaa qabuun baasii malee tajaajilli baankii kennuu kan dandeessisanidha. Dhaabbileen fiintek biyya keenyatti yeroo dhiyoo asitti hundeeffamanii teekinooloojiiwwan faayinaansii indastirii baankii guddisaa jiran lakkoofsaan dabalaa dhufaniiru. Kaffaltiiwwan adda addaa kaffaluuf sirna bittaa fi gurgurtaa raawwachuu fi kanneen birootti fi bu'aa guddaa fidaa jiru. Kaayyoon duraa hojii salphisuufidha. Kana jechuunis sababiiwwan adeemsa kaffaltiin dadhabbii fi faajjii namootaa irratti gahuu danda'u hambisuudhaaf sadarkaa mootummaatiin teekinooloojiin kun akka kalaqamu kan taasifame. Baankiin biyyoolessaa, baankiin daldala Itoophiyaa fi dhiinsaan siistema kana hojiirra oolchuu keessatti qooda fudhataniiru. Achiin boodas baankiin daldala Itoophiyaa filatamee ministeera galii waliin ta'uun dhaabbileen gibira olaanaa kaffalan 13 gibira akka ittiin kaffalan taasifameera. Dhaabbileen biyya keessaa YNAP fi teekinooloojiin siistamaa eeggallaayonis teekinooloojiiwwan dijitaalaa adda addaa kalaquun biyya keessatti seektoroota hedduu waliin hojjechuun hojimaata ammayyeessuu fi tajaajila dijitaalaa baankiis ta'ee kanneen biroo babal'isuurratti argamu. Kanaanis dinagdee dijitaalaa deeggaruun kaayyoo biyya keenyaa Itoophiyaa dhugoomsuun xiyyeeffannoo isaanii isa duraa taasifachuun hojjechaa jiru. Kaayyoo kana galamaan ga'uuf immoo baankii biyyaa kan bakka bu'u, baankii uummataa ta'ee fi dandeettii cimaa kan qabu baankii daldala Itoophiyaa filannoo isaanii taasifataniiru. Dhaabbanni keenya dhaabbata teekinooloojii waan ta'eef seektoroota adda addaa kan akka kaffaltii tajaajila hoteelaa, teekinooloojii hawaalaa dijitaalaa, bittaa fi gurgurtaa karaa toora intarneetii kanneen biroo irratti hojjechaa jira. Egaa baankiin daldala Itoophiyaa biyyadha. Siistamawwan dijitaalaa hedduu seektoroota ammayyeessan kalaqnee hojiirra oolchuuf dinagdee dijitaalaa dhugoomsuun kaayyoo keenya isa duraati. Kanammoo dhugoomsuuf baankii daldalaa Itoophiyaa waliin qindoominaan hojjechuun dirqamadha. Sababiin isaa baankiin daldala Itoophiyaa dandeettii humna namaa fi teekinooloojii fudhachuun hojiirra oolchuun muuxxannoo guddaa waan qabuufidha. Sirni kaffaltii bittaa fi gurgurtaa karaa toora intarneetii yookaan e-commerce'iin taasifamu kallattiin kan bitatuu fi gurguratu wal quunnamsiisuu qaba. Dhaabbanni keenya YNAPay's teknoolojii sirna bittaa fi gurgurtaa akkasumas kaffaltii toora intarneetii irratti hundaa'ee akkuma ta'etti maamiltoonni keenya ajaja nuuf ergan mana isaaniitti geessinuuf kaffaltii karaa dijitaaliin kaffalu. Maamiltoonni keenya baay'achaa wayita deeman baankii humna cimaa fi maamiloota hedduu qabu filachuun nurraa eegama ture. Innis baankii daldala Itoophiyaa ture. Tarii namoonni kanaan dura kaffaltii karaa tokko fayyadamanii kaffalaa turanii amma karaa garaa garaatiin akka isaan kaffalan inni appilikeeshinis tokko fayyadamu ammoo appilikeeshinii gara biraa fayyadame tajaajila kana akka inni wanta barbaadeef oolchachuu danda'u isa taasisa. Dhaabbileen fiintek biyya keessaa kunneen baankii daldala Itoophiyaa filatanii waliin hojjechuun isaaniitiin faayidaa guddaa akka argatanii akka ibsan galii isaanii guddifachuu maamiltoota hedduu biraa qaqqabuu fi guutuu biyyattiitti tajaajila isaanii akka waliin ga'anii fi ba'aa isaanii isa guddaa baankii daldala Itoophiyaatiif kennaniiru.
ከንግድ ባንክ ጋራ ባለን ግንኙነት አብዛኛው ወሪት ዱፈኛ ባንክ ደለላ ኢትዮጵያ ወሊን ቀምኑ ራካን ከኤን ማመልቶን ከኛ ሀጋድ ኢበንታ ቶርባተማ ኦሊካንታን ማመልቶ ተባንክቻት ደደበርሰ ማለቃ ወጎተን ሰደንደር በንታስ በመከሳስ ኢበንታ ሰደት ተመትከን ሲቆ ማመልቶን ባንክ ደለላ ኢትዮጵያ ረገ ባንክቻት በነታኒ ከንከፈለ መዳ ማመልቶ ተኩማ አፎርታማ ጫላን ቀምኑ ከሳ ሀንገኩማ ዲግደሚሽኒ ከንጫላን ማመሎታ ከራ ባንክ ደለላ ኢትዮጵያ ተንዶፈነዳ አንገዮናት ብታፍ ጉርጉርታ ብሪ ሚሊዮን በተኮፊ ሚሊዮን ሰደት ተመካንታ ሰበየውተው ከራ ሄረገ ባንክ ማመልቶተ ባንክ ደለላ ኢትዮጵያ ተን ከፈልቲን ታስፋሜ ብሪ ሚሊዮን በተኮፊ ሚሊዮን ሰዶ መጫለ ስፔሻሊ ንግድ ባንክ በጣም ብዙ ኬሱማጁ ባንክ ደለለ ኢትዮጵያ ደሚወን ሄዱ ጎቱ ቢየቲት አከስመስ በከቦተ ኩማተመት ለካ አመኒፊ ማመሎተ ሚሊዮን ለካ አመን ዋንቀቦፍ ከፈልቲ በርባች ሱሁንዳ ሐላሰልጣተን ተሳባ ጅራ ተጃጅሊ ባንክ ዲጂታላ ባንክ ቻስ ማምልቶ ተከነን ብረት በከምቲ ዋን አርገቴፍ ኑቲስ ማምልቶኒ ኬኛስ ረኮቶ ኩመሌ ዋን ፌኔ አከራወኑ ሰባቢ ተኤር ሃንገዩናት ብሪ ቢሊዮን ቶርባተ ማኡል ከፈልቲን ኢቲንግራቦ ተሙደንደ አሜራ ኩንሞ ቴክኖሎጂን ደራሽ ባንክ ደልደለ ኢትዮጵያ ወሊን ዋን ወልቲ ደሜፊ ባንክቺ ሀገ አማ አዋሰኬ ሰገድቡኤ ሁጀቹሳ ከን ኢቲን ምርከኔ ሲቱ ይሮቶ ኩቶኮ ማጋሎን ጥጥቃን ከፈልቲ ባይ ከራ ባንክ ቻት እንድራውቱ ከኢትዮጵያ ንግድ ባንክ ጋር ባንክ ደለላ ኢትዮጵያ ወሊን ቡአዋን ቴክኖሎጂ ሄዱ ሆጀቻ ጅራ ፈከኛፍ ጉዞጎ ትኬት ጥያራ ከነቲ ሙረሙ ሄደ ጉድቻ ሃሮምሳፍ ገሊሰሳቡ ፍቲ ስማይዳም ከንጀዱራ ሆቴል ቀበቹፍ ከንገርጋሩ ጌት ሩምስ ከፈልቲዋን አዳዳራዎቹፍ ጌትፊ የሮዲዮት ይሞለ ሚሊዮን ኢትዮጵያ በየአምባጅራታን ማለቀ ባሲ ተኩመለይ ገረብያት ከነቲን ኤርገን ኢትዮ ዳይሬክቲቪ ከነብሮ ጨቀሱኒ ደንዳማ ከነ ሁንደ ማሪፋን ካስሴታ ባንኪን ደለላ ኢትዮጵያ ሁምነና ማብራቴፊ ሙጠኖ ከንቀቡ ቴክኖሎጂ ሃራ ከለቁስተይ ከንከለቀሜ ፉዳቴ ሆጅረ ኦልቹ ደንዴቲ ጉዳ ከንቀቡ አንተፍ የሮ ሁንዳ ከባንክቻ ፍላቱ ሲድርቅ ሲይዛ ኦቦ አመንሲሳ ኮሬ ባንክ ደለላ ኢትዮጵያ ቲ ሆገና ደሜ ቢዝነስ ኢንተርኔት ባንኪንግ ይገንዘላን ባንኪን ደለላ ኢትዮጵያ ቴክኖሎጂ ወን አብሌ ፍንቴክ ከለቀምቲ ፈየደሙኒሳ ማምልቶኒ ፍለንዱ ወን ሄዱ አካርገተን ባንክቻ ቀርጋሩ ሳቲም ናሞታ ከናንዱራ ኢንክሉሲቭ ፋይናንሻል ኢንክሉሲቭ ናሞታ ሂንታኔ ገራ ከነተ ከሳንሲነን ታያጅ ለባንክ ከሳነርገታን ሳንታይሱ ከሰቲ ገየማታሳ ከንጠበታ ጅሩ ለጀቹዳ አኩማ ከነሲሞ ታያጅ ለባንክኒ ከለሰላቻ ቱሬ ከለቲ አደተን ከለቲ ሲአታተን ከለቲ ቴክኖሎጂ ይሮን አማ አዱኛን ረገሰ ጅሩን ደግራመን አከ ኡማ ተብረጋው ካንታሲ ሲጁዱ ለጀቹ ለጋ ኩኒ አከ ቢያቲ ዲጂታል ፔመንቲን ዮካንሞ ከፈልቲን ከራ ዲጂታል አዋራውተሙ በበለቻ አከ ንዴሙ ካንታሲ ሱ ለጀቹዳ ደሜ ቱሪዝም ከሰቲ ሸራፋላ አርገም ሲሱኒ ጋሄሳኒ ባካንጅራን ሆቴሎታ ከሱሞታ ቢያላ ሲመትሬና ሆቴሉን ኩኔንሞ ሃላ ሰለጣቴ ንከሱሞተሳኒ ግመትሲሱን ማምሉማን ሳኒ አካጭም ሱፊ ቴክኖሎጂን ሲያታፊ ሰልፋን እሳምበርባጅሳም ዱራን ኦቶ አመከፈልቲን አከሲሶን ጅራቲን ኩነሶን ጅራቲ ማልታ የሮቶኮቶኮ ከሱማ ዱፌ ኤርፖርት ኤርጋገሄ ሩሚን ጀላጉቴ ሲገሌ በካጪ ሲቻዳበይ እርጋ አቺ ቦደ ታክሲቲን ዶብራ ደሜ ኦሊገዲ ጆሬ በርባደቴት ሴና ጀቹ አመገሩ 100% እድመ ጅሩታዬ እርጋ ምርከኔ ፈቴ ከኤዱ ፋጀቹ ቼክና አርገው እንደዚህና አርገው ዱራን ሀቁልቁሌ ፈኑ ጀኔ ረዴ ቢንገልሜስና ኩኒስሙ ኬሱሙ ተከኘ ሙፈቺ ሰቱሬ ወጂ ደባለታስ ኑቲ ኡመቱሬ ማላቃ ሰርካ ፈርከት ከንከፈለዋን ጤፍ ጀልቀበ ሸራፋ አላ ባንክት ደመኔ ሸራፋቹን ድርቀመ ኢሳኒት ተአቱሬ ሆቴሉን ለሌፊ ከዘድ ቴክኖሎጂ ወን ፊንቴክ እርጋ ፈየደሙ ኤገሊኒ ቦደገሩ ረኩወን ጨቀሰመን ኩኒን ሴና ታኒሩም አከብያ ትዱአሶንተን አከዱን ፋትለ የሮና ማቁሰታ ቡአበይ ህርሳ ዋነዱ ህርሳ ከነወጅን ከንፉጅራ ገሩ ኢትፈየደሙ ዱዋሚት ተኮፋ በየከነ ከዘት ሲስተሚን ካናደንደው ካንካናፍ ሚጀቱ ሲራውቱ ሰረጅራ ነሞኒ ባይየን አማፈከኛ ካሽሌስ የሮተው ትራንዛክሽን ኢንኩኒ ሃን ንጅራቹ መላ አንኒ ንጅራ ሶዳን ሃና ዋንቲ ንጅራ ሸኪ ገረገራራ ቢሊሰታቴ ሶቾታ ጀቲ
kazi banki do ganzabun izu zamias. Asi malak arkati kabatte banki tisharafa chuf mamili demu hinjuru. Amma hujjattu nikenyas malak asitti kaffalami batani banki tigashuf kanan boda yaddaun hafera. Kesumun nikenyas biyuma isani taani tajajila barbadanif. Teknoloji kanatti fayyadamani waan kaffalaniif asitti dhufanii tajaajila fedhan argatanii aajaa isaanii ba'aa jiru. Walumaa galatti baankiin daldala Itoophiyaa tajaajila baankii dijitaalaa dhaabbilee faayinaansii fintech waliin hojjechuun isaa galma lama milkeessaa jiranii obbo Amansiisaa Korree hoogganaan damee biizines intarneet baankingii kan dhiiran. Dijitaal tiraanzaakshinii yookaan immoo dijitaal maagireeshiniidha jechuudha. Tiraanzaakshinii gara dijitaalaatti maagireet gochuu kan jennee waamnu sanadha jechuudha. Har'a maamiltoota hedduudha kan baankiin keenya qabatee jiru. Maamiltoota kanaafi kaffaltii karaa kamiin raawwachuu akka inni danda'u daandii isaa bal'isuuf danda'u nurraa eegama jechuudha. Maamiltoota baankiin keenya qabu kana haala salphaa ta'een akka isaan bira ga'an kan isaan taasisa jechuudha. Isaaniifis beenefitii inni qabu marinni namoonni har'a carraa hojii uumuudhaan dargaggeeyyoon biyya keenyaa carraa hojii uumuudhaan hojii isaan hojjetaa jiran hedduutu jiru. Hojii isaan hojjetaa jiran kana akka isaan milkaa'an. Ga'ee mataa isaan taphata galii mataa isaanii akka isaan horatan ga'ee mataa isaa uumaa jira jechuudha. Inni kun salphaa miti.